Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroonni amantaa birallee ashamaa ashamaa harka fuune jirru jirtu bakka jiraattan. Baga Rabbiin dabarfatee sa'aatii kanaan isin gate ammallee haftee umurii keessanii keessaa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u. Akkam jirtu abaayibii hunda keessan wayyoo. China Left YouTube subscribe like share godhuun maatii kiyya naaf ta'uu hin dagatinaa isin jira. Nutti dabalama har'a mooftuu maal qabattee dhuftee yoo jettan waa'ee mucattii tanaa haadha teenna karaa gubbatti akka nama qoshaashaa darbutitti darbitee lafaan dhofte tana irraa waan natti fakkaate ibsuu barbaadete. Gizee hedduu namoota tokko tokkotu jira. Maatii ofiitiin yoo wal dhaban namni maatii ofiitiin mana keessatti maatii ofiitiin wal hin taane alatti akka nama maatiin isaa isa miidhee akka nama maatiin isaa miskiina kana cokkonee ofirraa darbee fakkeessee nama alaatitti maxxana. Gizee hedduu immoo namni keenya wanni isaan ofirraa eegu maali beektu? Nama afaan jajjabaatu, nama waa dubbatu. Namni waa dubbatu bar diina namaati. Akkasitti ilaala. Namni keenya jechuudha akkasitti ilaala. Nama waa dubbatu diina namaatitti akka kalaas inni diina afaan isaa hadhaayaadha isa eeggataa jechuudha. Namni nama miskiina akkasitti as maxxanu kan nama waan qabne haadhallee zarillee hin qabne fakkaateetiin sitti as maxxanee jedhu namni hin shakku abadan. Gisee hedduu kan nama miidhu nama akkanaati garuu. Qotiyyoo gad jedhaa haga qotuun beektu jettii miidhe Oromollee yoo mammaayitu. Kanaafuyyuu nama callisaa nama sitti maxxanee miskiina fakkaatee sitti as maxxanu waan inni si yaadu garaa isaa keessatti ati hin beektu. Inni lafa jalaan osoo ati miskiina nama fayyaalessaa jettee nama sanirraa waan sana odoo waan akkasii takkallee odoo ati irraan eegin inni mana irratti teettu jala jalaan gurguddaa qotee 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 sirrachiisaa jechuudha. Boolla sii qota. Odoo hin beekin boolla inni sii qote sanitti kufta. Kanaafuu haati teenna tuni har'a mucayyoo tana waggaa 5f ofirratti qabattee intalatii jettee intalatii an addaan hin laalu addaan hin baasu jettee waggaa 5f ofirratti qabattee of jala qabattee jechuudha. Waggaa 5 jechuun waa xiqqoo miti. Isiin erga waggaa 5 muluu bira teettee booda maaliif haadha teennaa irraa karaa gubbarratti darbite? Sababa yaada muraada ofii galmaan gahatuuf icciitiin kiyya sun maana mul'ateef jechaa fi haadha teennaa irraa akkanatti akka qotiyoo kanatti silaa humna qabaa isiin humna hin qabdu jechaa fi gaafa umriin isii umriin haadha teennaa humna akkanaa qabdu san isilleen silaa odoo har'a akkas taate ofumarraa qabdi turte. Har'a ka hanga feetillee umriin isii ol haa jiraattu. Umriin tun yoo guddattu humni teenya badaa deemti malee dabalaan deemtu. Har'a haadha teenya tana akka nama qotiyoo kuffiftee biraa deemtu jechuudha akka nama qotiyoo nyaatu. Gisee hedduuyyuu namni keenya kanaafuyyuu nama ofirraa eeguu qabdanii namni isin ofirraa eeguu qabdan nama afaan ho'u miti dhugaa rabbii walitti dubbanne jechuudha. Nama miskiina fakkaatee sitti maxxanu boolla inni sii qotu hin beektu jabaadhu ofirraa eegi. Sirriitti ofirraa eegi. Siree namni miskiinni boolla ati hin beekne sii qota. Gadi fageessis sii qota. Odoo ati hin beekin odoo ati hin argin. Har'a intalattiin tun haadha teenna akkana goote. Baay'ee nama gaddisiisa.